dhaabuun barbaachisaadha. Kun godhamuu qaba. Maloota ittiin ofirraa ittisan kan irrattis yoo fudhanne fakkeenyaaf harka dhiqannaa kanneen yoo laalle uummanni akkaataa sila ta'uu qabuun waan san raawwataa akka hin jirre argaatiin hin jirra. Lammatas Finfinnee keessattis sababa adda addaatiin namni wal ga'ee wantoota qulqullina harkaa ittiin eeguuf bitatuuf manneen qorichaa fuulduratti akkaataa isaan itti hiriiraan argaatiin hin jirra. Walumaa galatti wantoota kanarraa wanti gabaabsinee kaasuu dandeenyu dhukkubni kun xiyyeeffannoo isaan malu akka hin argatinii fi of duraaf biyya keenyaaf yaaddoo akka ta'e haala kanaan itti fufnaan yaaddoo guddaa akka ta'e nutti akeeka jechuudha. Mootummaan murtiilee dabarse kabajuu kanneen biroos akka kabajan dhiibbaa gochuun hafee dhimma kana salphisanii ilaalaan tamsa'inni isaa gaagama guddaa dhaqqabsiisuu danda'a jedhu ogeeyyotni fayyaa OMN'f yaada kennaniin. Dhukkubni kun haala ammaa biyya keessa jiruun hedduu babal'achuu danda'a. Babal'atee illee humna dhaabbilee fayyaa biyyattiin qabdu ol ta'a. Humna dandeettii biyyi kun qabdu ol ta'a jecha. Reesoorsima biyyi kun qabdu ol ta'uu danda'a. Hospitaalota guguddaa akka biyyaatti qaban jiran yoo fudhanne maashiniiwwan waan kana yaaluuf yookiin tajaajila barbaachisu yaala barbaachisu kennuuf jiran ka dhukkubsattoota baay'ee dhukkubsataniif barbaachisan baay'ee muraasa. Walumaa galatti akka biyyaatitti maashinoota muraasa kan jiran 150 fi isaanii ol warran ta'anii jechuudha. Dhaabbilee fayyaa kennaa hagamta akka qopheessaa jirraa ka jedhullee sadarkaa ittisaarra jira. Fakkeenyaaf qorannoon dhukkuba vaayirasii kanaaf godhamu Finfinnee qofa jira. Amma nu bira dhufe nama shakkine tokkoyyuu waan goonu hin beeknu. Amma qorannoo isaan jiru nama hundaasii Finfinnee erginamuuf haa jedhullee yaaddoo biraa nutti uumee jira jecha adda baafachuuf. Dhukkubni kun dammaqinsa hawaasaa cimsuun xiyyeeffannoo gaagama mootummaa fi qaamolee dhimmi ilaaluun yoo argate malee akka ammatti deemamaa jiruun gaagaamni inni biyyattii irraan dhaqqabsiisu jabaadha jedhan. Nama vaayirasicha positiivii ta'e nama isa wajji hariiroo qabu barbaadanii takka lamaan baasanii qorannoo irratti godhamuu fi adda bahee turuu qaba jecha. Kwaaraantiin ta'uun barbaachisaadha vaayirasicha kana to'achuuf. Inni lammataa immoo akka mootummaatti tarkaanfileen jajjabaan fudhatamuu qaban. Kanaaf dhukkubni kun takka haala amma deemu kanaan nu harkaa ba'uun isaa waan hin oolleef jijjiiramni yoo dhufuu baate jijjiiramni amalaa gara mootummaatiinis akkasumas gara uummataatiinis jijjiiramni amalaa yoo dhufuu baate dhukkubni kun nu harkaa ba'uun isaa gaaffii qabu jechuudha. Akka carraatitti carraan nu qabnu dhukkubni kun akka hin babal'anne godhuu qofa. Ammas hubannoo hawaasaa cimsuu irratti xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabus dhaamanii jiru. Tamsa'ina dhukkuba koronaa to'achuuf mootummaan geejjiba irratti eeggannoo taasisuu akka qabu jiraattonni godinaalee Oromiyaa garaagaraa dubbatan. Jiraattonni OMN'f yaada kannan wantoota tamsa'ina dhibee kanaa to'achuuf dandeessisus uummata biraan gahuun haalaan barbaachisaadha jedhanii dabalata oduu sanaa tan qindeessite Leelaa Jibriil. Lakkoofsi namoota dhukkuba koronaa vaayirasiin qabamanii akka addunyaatti sa'a 24 keessatti 1,000 ol dabalee jira. Itoophiyaa keessattis lakkoofsi kun dabalaa jira. Lakkoofsi namoota kanaa kan dabalaa jiru namoota xayyaaraan gara biyyaa seenaniini. Tamsa'ina dhibee kanaa hir'isuuf mootummaan tajaajila geejjibaa yeroo muraasaaf dhaabuu akka qabu jiraattonni godinaalee Oromiyaa garaagaraa gaafatanii jiran. Keessattuu tajaajilli geejjiba xayyaaraa kan idila addunyaa dhaabbachuu akka qabu dubbatan namoonni bilbilaan OMN'f yaada kennan. Dhimma sarbisii uummanni wal keessa makamee deemu kana dhaabsisuu qaba. Sirriitti xiyyaarri dhimma dhaabbachuu qaba. Gara Itoophiyaan gara biyya alaatti kan barariisu hunda isaa dhaabuu qaba. Amma waan kun furmaata itti laatamutti amma waan kana irratti furmaata barbaadamutti tiraanspoortii kamiyyuu dhaabsisuu qaba. Mootummaan kan alaa nutti galu kana uummanni keenya dhumaa jira, uummanni keenya qabamaa jira. Kanaaf mootummaa waan kana irratti sirriitti irratti xiyyeeffachuu qaba. Dhukkubni kun gara lammii biyya alaarraa biyya biraarraa dhufanii seenanii fi gara biyya isaanii keessaa bahanii biyya biraa deemanii illee wal qabatee kan tatamsaanii akka gara biyya biraatti deemnee fi biyya biraarraa illee seenne haga danda'u tokkotti torbee haga takkaafillee labsii akkasii dabarsee haga dhukkubni kun callisaa argamutti waan illee dhaabee ekonomii dhimma biizinasii wal gidduu deemuu yeroodhaaf bakka dhukkubni kun akka hin tatamsaane
dhaabbachuu qaba jedhee yaadatte nama tokkotti. Gama biraatiin meeshaalee dhibee kana ittisuuf gargaaran uummata hunda biraan gahuu akka qabu gaafatan. Gargaarsi mootummaan godhu hanga aanatti illee deemtee meeshaan kun dhaquu qaba jechuun amma fakkeenyaaf qotee bulaa nama addaati jira kaasiira kaafinfin masaruu nama deefatuu hin dandeenye jira yoo dhukkubni kun qonnoonni kana babalachuu qaba. Hawaasa kanaaf waan kana meeshaa qorannoo nama kana fakkeenyaaf qabee hoggaa jiru meeshaan sila nama kana ilaalanii addaan baasan yoo aanarra jiraate fakkeenya yoo fagaate jechuudha. Qonni kun bakka salphaadhaa deemuu danda'a. Namni akkuma duraa wal keessa yaa'aa mana iddoo bakka namoonni wal ga'anitti illee namni funyaanitti illee waan sana uffatee wanti godhatee deemaa hin jiru. Innis immoo qarshiinsa baay'ee qaala'ee waan jiru. Kanaaf mootummaan kanarratti sirriitti gadi bu'ee dubbii uummataati dubbiin lubbuun jiraachuufidha. Biyya isaatiif jecha mootummaan immoo waanuma hundumaa gochuu qaba. Faasiliteetii waan guutamuu qabu tokko guutuu qaba malee callisee nama callisuun mootummaa kun hammam nutti hin tolle baay'ee. Waan funyaan irra kaawwatu kana mootummaan qindeessee akkuma jirutti daandii irratti bahee uummataa fi namni lubbuudhaan jiraachuu dhabuurra jira waan ta'eef mootummaan kana irratti wanti jedhe sarbitii mataa isaa qopheeffatee uummata asiruu qaba. Namninis bakka jirutti of eeggannoo barbaachisu godhuu akka qabu dhaamanii jiran. Yuunivarsiitiiwwan bakka namoonni hedduminaan keessa jirani kana waliin wal qabatee tamsa'ina dhibee kooronaatiif akka hin saaxilamne of eeggannoo cimaatu barbaachisaa jedhamee jira. Yuunivarsiitiin Haramayaa tamsa'ina dhibee kana to'achuuf hawaasa yuunivarsiitii hirmaachisee hojjechaa akka jiru himee Udimus dabalata qaba. Yuunivarsiitiin Haramayaa tamsa'ina dhukkuba kooroonaa vaayirasii COVID-19 ittisuudhaan wal qabatee hawaasa mooraa yuunivarsiitichaatiif eegumsa cimaa taasisaa akka jiru Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiitti himeeti jira. Yuunivarsiitii Haramayaatti hoogganaa mana nyaataa kan ta'an obbo Kumalaa Kumsaa gama isaaniitiin yuunivarsiitiin Haramayaa barattoota isaatiif naannoo mana nyaataatti eegumsa cimaa taasisaa akka jiru dubbatu. Egaa dhukkuba koronaa kanaan wal qabatee guyyaa sadii dura of eeggannoo godhachuudhaaf barattootaafis hojjettootaafis haala qulqullinaa irratti hundaa'ee bakka barattoonni harka dhiqatanii kana kanatti saamunaa fi bishaan gahaan akka dhiyaatu gooneera. Sanitti aansee gama nyaata barattootaatti ilaalchisee hojjettoonni yeroo hittoo kennanii fi daabboo kan akka biddeenaa kennaniif of eeggannoodhaan kan akka gilaabii fi maaksii funyaanitti kaawwatan san godhatanii akka barataa keessummeessan goonee jira. Teessoo barattootaatiis walirraa xiqqoo meetira tokko hanga lama akka fagaatanii ta'an teessollee keessaa fuuneera. Barattoota mooraa yuunivarsiitii Haramayaa keessaa kanneen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork dubbise mooraa yuunivarsiitichaa keessatti tamsa'ina dhukkuba kooroonaa vaayirasii COVID-19 ittisuudhaan wal qabate moorichi of eeggannoo barbaachisu mara taasisaa akka jiru dubbatu. Yuunivarsiitiin keenya jalqaba irratti akkuma beekamu akka biyyaatti of eeggannoodha kan godhaa jirru. Keessattuu karaa tajaajila barattootatiin akka gamtaattis karaa seektaraan hoogganuutiin karaa kiliinikaa naannoo doormitarii fi kaafteeriyaadhaan wal qabatee of eeggannoo barbaachisuun godhamaa jira. Laayibirariidhaanis dabalatee jechuudha. Akkuma argitan kaafteeriyaa iddoo barattoonni nyaata itti nyaatan akkaataa teessoo walirraa fageessuu yeroo barattoonni gara kaafteeriyaa seenanii fi bahanitti keemikaala fayyadamanii harka isaanii qulqulleessanii akka seenanii fi bahan godhamaa jira. Iddoo garaagaraatti irratti beeksisa adda addaa laxxafaa jira. Deebi'ee hojjettoota kaafteeriyaa keessa jiranillee maaksiidhaa fi wanta harka afaan irratti godhatan kanallee kennee raabsee isaanillee akka xeenaa ofii eeggatan fi fayyaa ofii eeggatan isaan irrattillee xiyyeeffannaa godhee hojjechaa jira jechuudha. Gama biraatiin ammoo buufata fayyaa olaanaa yuunivarsiitii Haramayaatti ogeessa fayyaa dhibee waliigalaa kan ta'an Dr. Mahammad Ahmad gama isaaniitiin tamsa'ina dhibee kooroonaa ittisuudhaan wal qabatee yuunivarsiitiin Haramayaadha hawaasa moorichaatiif eegumsa addaa taasisaa akka jiru dubbatu. Xiyyeeffannaa kanneenii fi sirriitti garee qindeessine sosocho'uu jalqabne jirra nuti waan kana ittisuudhaaf. Kuni wanti jalqabnee jiruun takka hubannoo yookaan information ijoolleedhaaf bakka isaan itti wal gahanii argamanitti yeroodhaan dabarsuudhaan maal koronaa vaayirasii maal akka ta'e haala akkamiin darbuu danda'a akkamitti ittisuu danda'anii gaafa isaan silaa seenanii bakka quwannaatti wal arganillee hammam takka fageenya hammam takka irra ta'anii qo'achuu danda'anii
akkasumatti illee gaafa hiriira dhaabbatanii mana nyaataa fayyadamuudhaaf eeggatanillee hiriira dhaabbatan san fageenya nama tokko irra dhaabbatanii eeguu dandeenyi kan hunda ibsa nyaata gaafatan nyaatanillee walirraa faffagaachuudhaan akka eeggannoo godhuu qaban dabarsaa jirre jechuudha ijoollee hubachiisu jirre jechuudha. Gabaasa Oromiyaa miidiyaa neetworkii qophaa'eef Udii Musaatii Haramayaa Irraayim. Dhibeen koronaa biyyoota addunyaa hedduu keessatti wayita babal'atee jiru kanatti xayyaarri Itoophiyaa balalii isaa ittuma fufuun qaamolee garaagaraa biraa komii kaasisu jira. Xayyaarri Itoophiyaa gama isaatiin of eeggannoo akka taasisu irra deddeebiin ibsaa guyyoo haroo dhimmoota kanaa fi dhimmoota biroo ilaalchisuun waan qindeeffate qaba. There's a constant state of alert at Addis Ababa International Airport. Agooduu tawwalti qabadhutti Itoophiyaa sagale Naajeeriyaa 12 Daaf Afrikaa kibbaan namoota 116 dhibee koronaavaayirasiitiin yommuu qabamanii Tuuniziyaan namni tokko du'e Aljeeriyaan doonii Faransaay irra meeshaa faatee biyyisii seentu guruun biyyiti obboleeyyan lamaan Afrikaa kibbaatiif Zimbaabuween dallaa jidduu isaaniitti ijaaruun awwaal hanqarreen dhaabbadha awwaal xiyyiirri dhaabbati waliin jedhan koronaavaayirasii yookaan severe acute respiratory syndrome gabaabinatti immoo COVID-19 jedhamuun kabeekamu dhibeen qilleensaaf tuttuqa qaamaatiin namarra gar namoota daddarbaa jedhan kunini dubbii ijoo miidiyaalee idileetiif hawaasa eegite bubbulu isaa dubbata. Bultii muraas ji'a afurii gadi keessa chaayinaa ka'uun biyyoota addunyaa jiran 195 keessa 181 waliin dhibeen kunin agoodota walitti qabadhu namoota 10,000 olijjeessuun 245 illee ciniinuu isaa dubbata. Warra taankiif taankii gurguddoo qaban akka chaayinaa fi Ameerikaa faayyuu kan sodaachis dhibeen koronaa kunin biyyoota hiyyeeyyii saara gadi jiraatan baay'ee keessa saffisaan dabalaa dhufuun dabru of eeggannoon gam mootummaatiif uummataan godhamuu jallaafa ta'uun dhukkubee lubbuu ilmaan nama hedduu akka godaansisuu danda'u sodaatama. Dhibee biyyi chaayinaa dheedu waan irra ka'uun biyyi Beenetoo Musoloonii fi Itaalii togeeyyii fayyaa dabalate sa'aatii 24 keessa lubbuu namoota 427 nyaatteen biyyooti Afrikaa hedduun daandii xiyyaaraaf balbal bishaan isaanii cufatanillee biyyiti Abiyyi Ahmad Ali Itoophiyaan chaayinaa dabalate laaf cufa xiyyaara yookaan fardeen isii bobbaasuun addunyaa mamsiif. Itaaliin namni waliin ejju doktorii fayyaa qofti 13 lubbuu dhaabe ogeeyyiin fayyaa biyyattii 2,200 caalan dhibe kanaan faalamu isaanii dubbata. Duubi Itaalii keessa loltoota biyyattii kanamoota lubbuu dhaban awwaaluuf mootummaan bobbaafamanii al xillisi nama laf keessaa mul'atu. Rooma guyyaa tokko qof keessa jechuun guyyaa Kamiisa namoota 400 ol awwaaluun riikoordi namoota du'anii kan chaayinaan harka qabdi 157 dursusii dubbata. Saayinsistooti guutuu addunyaa rarriib dhabanii fala barbaaduu jiru garuu saffisi koronaavaayirasaan balali'uun jiru raana waan taateef gomu godhuu hin dandeenye. Adosaan harka lafaan dhaanan addunyaan nam 10,000 awwaaluun 100 guyyaa du'a eeggachuu jira. Biyya Jaappaanitti oomishamuun isa odeeffama. Qorichi Faavipiravir jedhamu dhibee koronaavaayirasii fayyisuu danda'a jedhamuun abdatamullee ibsi ministeera fayyaa Jaappaaniitiin kennama abdilmaan nama waan dukkaneessa fakkaata. Awustiraaliyaatti immoo qorannoon durdeemummaa Profeesar Kaatiriina Kirdiskiitiin karaa dhaabbata qorannoo Meelboorn Piiter Doort Institute for Infection and Community jedhamuun tolfamuu jira abdii qabaa jedhan. Dr. Selina Gruder, Dr. Antonio Fausa, Professor Mark Ryan fi Dr. Grichi Melzerfan saayinsistoota dhibee koronaa kana fal barbaaduuf akka jaba hojjechuu jiran keessa isaan dura yoo ta'ani. Garuu hagammaa wanni isaan oodha jedhan addunyaa gumaachan jiraachuu dhabuun rakkoo dhibii jedhan. Cufaafuu duub saayinsistooti guutuu addunyaa irra fal barbaaduu jiru garuu koronaavaayirasii dhaabsisuu hin dandeenye. Ameerikaa, Awurooppaa fi Eeshiyaan faan cufu waan muddaman fakkaata. Afrikaatti dabre biyyi ta'een Itoophiyaa daandiin qilleensa gammaa dhukkubsattoota gar biyya seensisu jiru. Ethiopian Airlines continues to operate 35 flights a week to 5 Chinese destinations. Oduu koronaatiin dhumaatiin Ameerikaa bulchiinsa Kaalifoorniyaatti sodaa koronaatiin uummanni mana akka hin baane bulchaan bulchiinsa sanii hubachiisan. Biyyootiin tatamsa'ina dhibee kanaa to'achuudhaaf tarkaanfiiwwan garaagaraa fudhachuu jiranii Mallasaa Dirribsaa kanarratti waan qindeesse qaba. Dhibeen coronavirus COVID-19 China kayamatti biyyooti addunyaa fi bulchiinsawwan 182 gahee jira. Lakkoofsi namoota hanga ammaatti dhibee kanaan qabamanii naannawa 200 fi 50 gahuutu ibsame. Lakkoofsi namoota dhibee COVID-19 lubbuun darbees 10,000 caalutu ibsame. Namoonni 88 caalan dhibee kanaan qabaman immoo dhibee kanarraa dandamachuu ragaaleen kan mul'isan.
dhibeen addunyaa raasaa jiru kun hanga ammaatti biyyoota Afrikaa keessatti gita kan Awurooppaa, Ameerikaa fi biyyoota baha fagootiin hubaatii geessisuu baatus dhibeen kun biyyoota hedduu keessatti mul'achuun sodaa guddaa uumee jira. Tarii biyyoota Afrikaa Saharaa gadi misoomni bu'uuraa fayyaa hin babal'annee fi eegumsi fayyaa cimaan hin jirretti yoo babal'ate gaagama guddaa geessisuu danda'a jechuun dhaabbanni fayyaa addunyaa sodaa qabu ibsee jira. Dhibeen kun ardii Awurooppaatti biyyoota akka Xaaliyaanii, Ispeen, Jarmanii, Swiizerlaandii fi UK fa'aatti dhiibbaa guddaa geessee jira. Xaaliyaaniin kamisa qofaa lammiilee ishee 427 dhibee COVID-19 koronaa vaayirasiin dhabdee jirti. Kanaanis lakkoofsi namoota Xaaliyaanitti dhibee kanaan du'anii kan Chaayinaa caaluun dhagahamee jira. UK'tti immoo ogeeyyiin fayyaa soorama bahan illee muddama kana keessa tajaajila fayyaa akka kennanii fi yaamamanii jiru. Ameerikaa bulchiinsa Kaalifoorniyaatti immoo namoonni mana isaaniitti akka hin baane dhorkaan kaa'amee jira. Bulchaan bulchiinsichaa Gaavin Newsom waan barbaachisaa hin taane mana ba'uu akka hin qabne jiraattota akeekkachiisanii jiru. Koronaan Ameerikaatti hanga ammaa namoota 205 galaafachuutu ibsame. Biyyoota Laatiin Ameerikaa keessaa yeroo jalqabaatiif Arjentiinaan sodaa dhibee kanaatiin sochii biyyattii keessaa akka daanga'u labsitee jirti. Biyyoota biraatiin faallaa Chaayinaan dhibeen kun jalqaba keessatti mul'ate. Tamsana dhibee kanaa to'achuun waan milkaa'aa jirtu fakkaata. Lakkoofsi namoota dhibee kanaan haaraa qabamanii xiqqaataa dhufee jira. Kana malees namoota alaa dhufaniin ala guyyaa namoonni haaraan biyya keessaa dhibee kanaan qabaman hin galmeessitee jirti Chaayinaan. Kanas ta'e sana addunyaan dhibee kana to'achuu fi wal'aansoo cimaatti jirti. Biyyootiin tarkaanfiiwwan garaagaraa tamsanii dhibee kanaa to'achuu fi dandeessisan jedhanii fudhachuutti jiru. Oduu koronarraa hoggasteebinu anaalee buloo fi adaa bargaa kan wal qunnamsiisu hojiin piroojeektii riqicha laga Leemman irratti hojjetame addaan cituu isaatiin hawaasni anaalee lamaanii rakkachuu jira. Bulchiinsi aanaa buloo piroojeektii kana itti fufsiisuu fi guyyaa piroojeektiin kun itti fufa ja'ametti bilbilee hawaasa gaafannoo sumaa wanti haariin akka hin jirre nutti himanii Abiraam Birruutu bal'inaan isinitti hima. Kuno lag nama bakki jennu kuni gamni kuni godina addaati. Gamanni immoo kuno ambo shawaalitaati. Lagni kuni laga Leemman jedhama. Laga guddaa yaa Abbayyaa yookiin Naayil Beezinii keessatti argamu yoo ta'u, lagni kuni laga guddaa godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee fi godina Shawaalixaa daangessuudha. Godinaaleen lamaan laga kanatu daangessaa. Akkasumas godina addaa keessatti kan argamu aanaan muloo mirga kootti, godina Shawaalixaa keessatti kan argamu aanaan adaa bargaa bitaa kootti argamu. Egaa laga kanatu addaan baasa jechuudha. Laga kanarratti riqichi hojjetamaa jiru hin xumuramne. Sababa kanaan hawaasi gamaa gamanaa walitti ce'uu hin dandeenye rakkoo hawaasummaa garaagaraatiif rakkoo dinagdee garaagaraatiif saaxilameeti jirra jedhanii riqicha karaa aadaatiin muka yookiin gudeelcha gurguddaa cabsanii ijaarratanillee sababa biyyeen tuulameen warri riqicha kana ijaaru biyyee tuuleen rakkoon isaan mudatee gamaa gamanaa walitti ce'uu hin dandeenye. Qabiyyee lafa isaanii kan gamaa gamanaallee walitti ce'anii qotachuu akka hin dandeenye maanguddoonni naannawa kanaa kan natti himanii. Waxabajjii odoo amma dhufee namni tokkitti walitti hin dhufu gamaa gamanatti walitti hin dhufu ganaa jechaan deebina seeti karaa hincinni karaa hoolota wal mararraan deebineetu achin Finfinnee ba'uu dandeenya malee walitti dhufuu hin dandeenyu ganna kana. Gabaree siqaa ergee gindii baatee yaadallee beekatiidha jiksan akka gabareen irra hin ceene sila kanaatiif firri keenyoodhe karaa ceenee wal hin qabnu muloon akkatti nutti ce'u hin qabu muloo fi adee walitti nagadataa amma kaa akkatti walitti ceenu hin qabnu jechuudha. Kaleecha hirroobe namni muloodhaa dhufe gara adaatitti as ce'e karaa galuu dhabeeti adaa bulan. Muloo ce'es immoo gara adaatitti galuudhaaf immoo rakkatanii muloo bulan. Qotee bulaan amma lafa wal keessa deemee kan gamaa gamanaa hin qotataa kan asiis hin qotataa sun mataa isaa rakkoodha jechaadha. Muloorraa ka'ee amma olonkomee jechuun kiiloomeetira 17 karaa kanaan jechuudhaan deemaa jiru amma. Gabaa guddaa jira olonkomee uummata meeqa deema har'a guyyaa lafaa ta'e malee oduu agartee asiin amma kun asillaale Addis Ababa naanna'een hoolota irraan hoolota hincinni dhufeen kana olonkomiitti galeen jimaata deemaa muleen galgalatti gala galee raawwadhee tan asii uummata asiyaasitti deddeebisne jechuudha.
Egaa amma kan ce'aati jiru riqicha qonnaan bultoonni bifa aadaatiin gudeelcha cabsanii hojjetatanidha. Gudeelcha kanarra walitti ce'uu kun daa'immaniif baay'ee sodaachisaadha, dubartootaaf baay'ee sodaachisaadha. Loon illee asirra ce'uu hin danda'anii. Kan biraa immoo wanni jabaan nama yaaddeessu riqicha kana akka qonnaan bultoonni walitti hin ceene, hawaasni naannoo kanaa walitti hin ceene kan gochaa jiru. Warruma hojii ijaarsaatiif hojii riqicha kana ijaaruutiif dhufantu biyyee tuulee armaan dura muka kanaan ce'anii lafa diriiraatti ce'u, amma immoo gaaraadha. Kanaaf as jala marsaniiti kan ce'an jechuudha warri gamas. Siriidha balleechatti handurka karaa kanarraan deemaa jiru qofa. Amma nda balleechera watee karaa kana allayyaa godhee akka namnis horiinis akka hin ceene godheetti allayyaa godhee ittoo biraa deemu. Irra deddeebiin bulchiinsa aanaa fi bulchiinsa godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinneetti iyyatanillee deebii akka dhaban dubbatu jiraattonni aanaalee lamaanii. Iyyatas deemne Finfinnee baane bulchiinsa addaa Finfinnee bira dhaqnee gaafanne isinii hojjetaman hin jedhan tokkichuun nu hojjetu hin jiru. Dhimma piroojeektii riqicha laga Leemman irratti kan dubbifne itti gaafataman waajjira abbaa taayitaa daandii aanaa muloo obbo Marsiimoo Kabbadaa piroojeektiin kun kan naannoon hojjetamu ta'uu dubbatan. Piroojeektichi hojiinsaa kan addaan citees sababa rakkoo diizaayiniitiin jedhan. Rakkoon bu'uuraa piroojeektiin kun akka turu kan taasise tokko rakkoo hanqina diizaayiniiti. Qaamni diizaayinii sun kaase dhufee qabatamaadhaan iddoo sun gahee haala lagichaa haala naannoo sunii osoo addan baasiin diizaayinii kan kaase ta'uu isaati jechuudha. Lafa dhakaadhaan guutamedha jechuudha. Dhakaadha. Dhakaa gaafa jennu hojiidhuma iskaavaateriidhaan hojjetamu osoo hin taane hojii maashina guddaa barbaadu. Gaafa kana maashina gaafa jennu jaakamarii barbaada jechuudha. Jaakamarii kana barbaaduudhaaf immoo maashina jalqaba dhufee hojjechaa ture sunni akka ba'u taasifamee jira jechuudha. Guyyaa nuti gaafiif deebii kana isaan waliin goone barii kibxata darbe kana jechuudha. Kontiraaktarri piroojeektii kana hojjetu daandii baadiyyaa waliin haa hojjennu kan jedhamu hojii isaa akka itti fufu dubbatanii jiran. Guyyaa boruu jechuun kibxatatti akka seenan waliigaltee irra gahameera jechuudha. Amma kaffaltiin isaanis kan isaanitti rakkoo ta'ee akka piroojeekticha inni taasise sunni furamee fiira. Qaama Oromiyaatiinis qaama godinaatiinis furmaanni akka kennamu ta'ameera waan ta'eef. Haa ta'uti guyyaa oduu kana qindeessine hawaasa aanaa muloo naannoo riqicha kanaa jiranitti kan bilbille yoo ta'u piroojeektichi hanga yoonaa hin eegalamne maashinoonni ijaarsaa garana dhufaniis hin jiranii nuun jedhan. Daawwattoota keenya haala piroojeektiin kun itti jiru hordofnee gara fuulduraatti kan isinii dhiyeessinu ta'a. Istiidiyoo magaalaa gudditti Oromiyaa Finfinnee irraa oduu ammaaf qindeeffanne.